Ta birootiin walitti deebina. Sheekni keenya du'aayii, fakkeenyaaf isin warri biyya alaa jirtanis du'aayitti haajamtanii, warra mana hidhaa jiru jira. Akkasuma nama hojii gurguddoo harkachuu fedhu jira. Akkasuma deebi'ee takka ta ganama galgala yaa Rabbi osoo tokkumaan na tiisite ta'etu jira. Tokkos ka yaa Rabbi osoo manuma kana guyyuma tokko takka na biddeen irraa ibsite kayyuus numa jira. San hundaafuu du'aayii godhuuf sheekni keenya kabajamaa fi jaalatamaan Sheekh Jamaal Yuyyaa nu biratti argama. Isin hundinuu bakkuma jirtan teessanii du'aayii tan akka aamin jettan. Yoo achirraa bakkuma jirtu san irraa yoo Itoophiyaatti mana ajaa'ibaa, gibbii ajaa'ibaa, fooqii ajaa'ibaa yoo ijaarrachuu feetes, yoo haadha manaa gaarii harkachuu feetes, yoo niifi hojii gaarii harkachuu feetes, yoo niifi dhukkubsattee jiraattes akka Rabbiin si fayyisu. Gamanumaan sheekni kiyya kabajamaaf jaalatamaan Sheekh Jamaal Yuyyaa du'aayii kasii godhu ta'a. Yaa Rabbi nu haa gabalu. Chaarjii du'aa illee Rabbi nu haa gahu. Amiin. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad. Yaa Rabbi nutti araarami. Amiin. Yaa Rabbi nu araarami. Amiin. Yaa Rabbi nu araarami. Amiin. Warra istighfaaraan addan baane Rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra gartee arrabni isaallee dhugaa dubbatu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Ulamaa jala Rabbi nu haa yaasu. Amiin. Yaadaa muraada keenya Rabbi galmaan nu haa gahu. Amiin. Waan silaa nu qalbii keessaa qabnu fedhii teenya san fedhii hadiisaa Quraanaatti wal haa fakkeessu. Amiin. Wallahi achi wal haa fakkeessu. Amiin. Ikhlaasa Rabbi nu haa kanu. Amiin. Sabaataas Rabbi nu haa kanu. Amiin. Yaadaa muraada galmaan Rabbi nu haa gahu. Amiin. Ulamaa Islaamaa Rabbi nu haa tiisu. Amiin. Barattoota diin Islaamaa kana Rabbi nu haa tiisu. Amiin. Yaa Rabbi aamiin. Amiin. Yaa Rabbi aamiin. Amiin. Yaa Rabbi aamiin. Amiin. Yaa Rabbi aamiin. Amiin. Barattoota diin Islaamaatiin Rabbi nu haa tiisu. Amiin. Lafa tana hunda lafa teenya tana ta diiniin lafa qabatte, ta aadaa irraa fagaatte, ta shirkii irraa fagaatte, ta bidaa irraa fagaatte, san Rabbi nu haa godhu. Amiin. Nama Rabbitti amane miskiinummaa Rabbi irraa haa kaasu. Amiin. Waa dhabaas Rabbi irraa haa kaasu. Amiin. Akka dhabaas Rabbi irraa haa kaasu. Amiin. Fayya dhabaas Rabbi irraa haa kaasu. Amiin. Akkasitti kadhatee dhabuus Rabbi nurraa haa qabu. Amiin. Waa harka Rabbi jala qabna kana qullaa Rabbi nun deebisin. Amiin. Yaa Rabbi qullaa nun deebisin. Amiin. Yaa Rabbi qullaa nun deebisin. Amiin. Yaa Rabbi harkas jala qabna kana qullaa nun deebisin. Amiin. Yaa Rahmaan yaa Rahiim. Amiin. Yaa Rahmaan yaa Rahiim. Amiin. Yaa Rabbi hidhamtoota kee ka Suudii jiruuf ka as jiru ka biyya fedhe jiru yaa Rabbi nuu baasi. Amiin. Yaa Rabbi ka rakkate rakkoo jalaa baasi. Amiin. Yaa Rabbi ka beela'e beela baasi. Amiin. Awoo baqattoota meeqaa wallee kara keessan kana buqqanne malee buqattoota ganda keenya jiru dhiyootan amma nama akkana allaawwisineeti nama saniif midhaan walitti qabna jee baqattoonni kun as ba'ee nuti jaanii yaa waa amriin baranaa jabduudhaati akkasi wallaahi akkasitti tanaas rahmata kanaas Rabbi nu haa kanu. Amiin. Allahumma aksina. Amiin. Allahumma aksina. Amiin. Allahumma aksina. Amiin. Aboo rooba kanallee Rabbi nu haa kanu. Amiin. Ammoo nuus warra wal yaadatu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra wal yaadatu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra miskiina fi yaadatu nu haa godhu. Amiin. Haa obboleessoo miskiinni karaa hundarra haa miidhagaa tanarraa kan inni karaa hadiis kana gad deemuun adaree irraa koree gad deemu loonuma lafarra ol jaa'uun arge loon dila. Eegaa loon buqqaasanii bakka iyyuu jira. Amma biyya fagoo hunda bakka sheekan keenya gurguddaan hundi irraa haasa'u jiran. Akkasiitti Rabbi godhu yaadaa muraada nu haa godhu. Amiin. Nama ollaa fi quba qabaatu nu haa godhu. Amiin. Aboo nama dubbachuufaa sodaatu jira. Namaan hin qabuu qaanfatu jira. Wallaahi laaziim akkasitti Rabbiin nu haa furu. Amiin. Rabbi nu haa furu. Amiin. Ka rakkate Rabbi rakkoo haa baasu. Amiin. Ka asitti riqii namatti haa kanu. Amiin. Boo suudiis Rabbii jira asuma Rabbi nutti haa kanu. Amiin. Wallaahi billaahi Rabbi nutti haa kanu. Amiin. Bar yoo Rabbii rizqii teessan ichittiin sii kanna malee nama meeqa ka baararraan karaa yabuutii kanaan kutee yookiin karaa maalee kanaan daqiiqaa meeqa deemee achi dhaqee qarshii takka malee raafnee asi galchee jira. Bareedaan hin jirreef bar. Aboo obboleessoo rizqii teenya bakka rizqiin teenya jirtu waliin Rabbi nu haa galchu. Amiin. Rabbi waliin nu haa galchu. Amiin. Diin bareedaa kana isinii kannee duniyaa isin hin dhorkin. Amiin. Wallahi diin kana qaalii kana isinii kannee duniyaa isin Rabbi isin hin dhorkin. Amiin. Rabbiin hundaa hin dhorkin. Amiin. Nama islaamaa ka xiqqaa ka guddaa hunda Rabbi haa milkeessu. Amiin. Aboo nama diiniif yaadu goda fedhe jiraatu Rabbi haa milkeessu. Amiin. Wallahi billahi fagoo jiraatus dhiha jiraatus kaaba jiraatus addunyaa tanarraa bakka fedhe jiraatu Rabbi haa milkeessu. Amiin. Nama osoo diinii yaaduu karaa qabirii galee. Wallahi furdoosi isaatti Rabbi haa badhaasu. Amiin. Furdoosi Rabbi haa badhaasu. Amiin. Furdoosi Rabbi haa badhaasu. Amiin. Haadha abbaa keenya Rabbi haa milkeessu. Amiin. Nama Islaamaa Rabbi haa milkeessu. Amiin. Sheekan keenya nu haa milkeessu. Amiin. Haadholee mana keenyaa nu haa milkeessu. Amiin. Shabaaba keenya ka dubraa nu haa milkeessu. Amiin. Dubra keenya Rabbi nu haa milkeessu. Amiin. Dardara keenya nu haa milkeessu. Amiin. Manguddoo teenyaa Tabii Bakri fa'aa hojii kaatu nu haa godhu. Amiin. Aboo dardara keenyaas kakka Aliyyii nu haa godhu. Amiin. Yaa Rabbi amiin. Amiin. Yaa Rabbi amiin. Amiin. Boo harka kana gaa akka kiyya faa laalee qullaan nun deebisin. Yaa Rabbi an harka si jala kana harka kana si jala qabuun hin qabadha akka kiyya hin laalin. Amiin. Yaa Rabbi rahmata keetiin nu laali. Amiin. Yaa Rabbi rahmata keetiin nu laali. Amiin. Yaa Rabbi tan nu yanne hunda nuu ta'i. Amiin. Yaa Rabbi tan haajamne haajaa nuu ta'i. Amiin. Yaa boo nama hedduu dawwalee du'aa hin dhaammate sanillee Rabbi haa milkeessu. Amiin. Yaa Rabbi amiin. Amiin. Naanee teenyallee Rabbi haa milkeessu. Amiin. Yaa Rabbi amiin. Amiin. Sheeka keenya sheekotii keenya hunda Rabbi haa milkeessu. Amiin. Yaa Rabbi amiin. Amiin. Warra alaa keessaa du'aa hin dhaammate Rabbi haa milkeessu. Amiin. Yaa kan dhaammatillee Rabbi haa milkeessu. Amiin. Nama shaadaan tun taateef Rabbi haa milkeessu. Amiin. Aboo hunduma namaatu kaawoo nama haqarra jiru Rabbi nu haa milkeessu. Amiin. Yaa Rabbi amiin. Amiin. Yaa Rabbi amiin. Amiin. Yaa Rabbi amiin. Amiin. Yaa Rabbi amiin. Amiin. Horii bareedaa islaaminaan itti tajaajilaltu. Rabbi si haa kannu. Amiin. Wallahi Rabbi haa kannuuf. Amiin. Nama masgiida Rabbiitiin jaara jiru, ka madarasaan jaara jiru, ka ulamaan qubsiisa jiru, ka miskiinaan gargaara jiru, ka diiniin ol qaba jiru, ka darasaan nyaachisa jiru, ka kitaabaan bitaaf jiru, guda inni jiru Rabbi haa milkeessu. Amiin. يا ربي يا الله. آمين. يا رحمن يا رحيم. آمين. يا ذا الجلال والإكرام. آمين. يا ذا الجلال والإكرام. آمين. يا حي يا قيوم. آمين. يا ربي يا الله. آمين. يا رحمن. آمين. يا رحمن. آمين. يا ربي نما هدو إدا خيسا جرارا قواس. آمين. يا ربي نما هدما إدا جرو إدا باس. آمين. يا ربي بيلي خوان نياتو ربي بيلي باس. آمين. يا ربي خبيلي وان نياتو ربي بيلي باس. آمين. يا ربي خركة ركو باس. آمين. لكم ستا من يالا چيزو يا ربي فيز. آمين. يا ربي لكم ستا خان خلين لكم دوس يا ربي فيز. آمين. Yaa Rabbi, dhukkuba tiruutis maddii qabi. Amiin. Kan tiruun qabdillee yaa Rabbi fayyis. Amiin. Yaa Rabbi, ka ijaa ka gurraatii yaa Rabbi fayyis. Amiin. Ka humnaa ka lafee hunda yaa Rabbi fayyis. Amiin. Dhukkubbii qalbiidhaa ta diin irraa nu fageessu. Boo Rabbi nu haa wallaani. Amiin. Yaa Rabbi nu wallaani. Amiin. Yaa Rabbi nu wallaani. Amiin. Ah, yaa Rabbi nu wallaani. Amiin. Yaa Rabbi imaana nu wallaani. Amiin. Yaa Rabbi imaana bareedaa nu kan. Amiin. Yaa Rabbi sabaata nu kan. Amiin. Yaa Rabbi taqwaa tee nu kan. Amiin. Yaa Rabbi hidaaya tee nu kan. Amiin. Yaa Rabbi nama diiniif lafa goda fedhettuu naa milkeessi. Amiin. Yaa Rabbi dhalaa diinii laffaatu naa milkeessi. Amiin. Yaa Rabbi warra qaariyaa naa milkeessi. Amiin. Yaa Rabbi sheekha akka dura taa'ee majalisa qaraa'isu naa milkeessi. Amiin. Yaa Rabbi gartee nama dardarummaa isaaf qabee Amiin. Ilmi tana jala taa'ee barachuu jiru naa milkeessi. Amiin. Yaa Rabbi aamiin. Amiin. Yaa Rabbi nama khutbaa dhagee hojiirra oolchu naa milkeessi. Amiin. Yaa Rabbi aamiin. Amiin. Yaa Rabbi haa qotee bulaatis ooyiruu isaa naa bareechi. Amiin. Yaa Rabbi rahmataan ooyiruu isaa naa bareechi. Amiin. Qalbii teenya qalbii sodaa Rabbii qabdu naa godhu. Amiin. Onnee teenya sodaa Rabbii Rabbiin oka isaa kaa'u. Amiin. Rabbiin kun dandeettii qaba, dandeettii isaatiin. Wallaahi sodaa isaa Rabbiin waa kanu. Amiin. Yaa boo, ilmi namaa kamii wal caala jennaan. Wallahi ulamaa tana jala yaana wanni jennu sodaa Rabbii qabdii tanaan nu caalti. Wallahi ulamaa jala Rabbi nu haa oofu. Amiin. Sodaa Rabbii Rabbi naasii haa kanu. Amiin. Shariika keenya nama jajjabaa nu haa godhu. Amiin. Yaa Rabbi aamiin. Amiin. Yaa Rabbi aamiin. Amiin. Yaa Rabbi aamiin. Amiin. Nama sheekan arrabsullee Rabbiin isa Rabbi haa qajeelchu. Amiin. Ha sheekan arrabsuus Rabbi haa qajeelchu. Amiin. Ha sheekan tokko Rabbi haa qajeelchu. Amiin. Ha sheekan jalaan ayiliin irraa harka jiru Rabbi haa qajeelchu. Amiin. Yaa Rabbi aamiin. Amiin. Yaa Rabbi aamiin. Amiin. Ulamaati yaa Rabbi naa milkeessi. Amiin. Hawaasa kiyya Rabbi naa milkeessi. Amiin. Yaa Rabbi hawaasa kana milkeessi. Amiin. Yaa Rabbi hawaasa diin kana milkeessi. Amiin. Yaa Rahmaan. Amiin. Yaa Rabbi hawaasa kana milkeessi. Amiin. Aboo isinii gad deemtan laal. Yaa Rabbi isin haa godhu. Amiin. Daawaan teessan galmaa geessu. Amiin. Wallahi daawaan teessan galmaa geessu. Amiin. Daawaan teessan ta ikhlaasa haa taatu. Amiin. Tiyyaa teetis ta ikhlaasa haa taatu. Amiin. Wallahi Rabbi haa taasisu. Amiin. Wallahi Rabbi haa taasisu. Amiin. Namaan beekuu fi kan hin beekne hunda Rabbi haa milkeessu. Amiin. Yaa Rabbi amiin. Amiin. Yaa Rabbi amiin. Amiin. Du'aayii tan onnee irraa hin godhee naaf isiifis Rabbi haa kennu. Amiin. Rabbi nu haa qeebalu. Amiin. Awoo meeshaa diin kaddamtu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Yaa Rabbi meeshaa diin kaddamtu nu godhi. Amiin. Yaa Rabbi meeshaa diin hin kaddamnu nu godhi. Amiin. Yaa Rabbi arrabaa fi keessa ol nu fakkeessi. Amiin. Yaa Rabbi ikhlaasa bareedaa nuu kenni. Amiin. Yaa Rabbi amiin. Amiin. Yaa Rabbi imaan akka Abaa Bakrii nuu kenni. Amiin. Yaa Rabbi rizqii qabdurumaan nu oofi. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Yaa Rahmaan yaa Rahiim. Amiin. Yaa Zal Jalaali wal Ikraam. Amiin. Aboo wallaahi laazim nama diin kaddamuu fedhuu jira. Ka ulaagaan duraa irratti. Aboo irratti si haa guutu. Amiin. Wallaahi Rabbiin kiyyatti si haa guutu. Amiin. Yaa obboleessa kiyya, Rabbitti si haa guutu. Amiin. Ulamaa dachii tana bareechite tana mata matatti Rabbi si haa milkeessu. Amiin. Yaa Rabbi amiin. Amiin. Bara ulamaan tun guutuu yaada sii silaa gaafatanii taajiruu miti. Hawaasnummaan kun diin isaanii qabachuudha. Hawaasnummaan kun diin fudhachuu. Hawaasni diin. Yaa Rabbi nu wallaan. Amiin. Yaa Rabbi nu wallaan. Amiin. Yaa Rabbi hawaasa ulamaa fi beeku. Yaa Rabbi hawaasa ulamaa fi jaalatu. Amiin. Yaa Rahmaan. Amiin. Yaa Rabbi hawaasa ulamaa fi jaalatu. Amiin. Yaa Rabbi hawaasa ulamaa fi jaalatu. Amiin. Yaa Rabbi ka jala deemu. Amiin. Ka nabiyyi isaatti hidhatu. Amiin. Ka shirkii irraa fagaatu. Amiin. Ka bidaa irraa fagaatu. Amiin. Ka hamtuu irraa fagaatu. Amiin. Yaa Rabbi nu taasisi. Amiin. Arraba keenya arraba zikrii. Amiin. Yaa Rahmaan yaa Rahiim. Amiin. Yaa bu'aan du'aa'ii godhinaan hin jani isinit dheeradhe. Amiin. Yaa obboleeyyan kiyya qaqqaalii. Amiin. Isinii fi Amiin. warra fagoo jirullee Amiin. Rabbiin isin haa milkeessu. Amiin. Milkiin wallahi hadiisaa Quraana keessa jirti. Milkii tana Rabbiitu hime. Milkiin bakka san jirti. Sheeyxaantichi mirkaanina hin milkaa'inaa jee karaa biraa nu yaamu. Ulamaan karaa milkiin nu yaamti. Nasbeen teenya karaa sharriin nu yaamti. Ulamaan ammoo karaa kheyriin nu yaamti. Warra nasbee fi jala deemuumi. Ka sheeyxaana jala deemuumi. Ka kitaaba Rabbiitiif hadiisa Nabii jala deemu Rabbi nu haa taasisu. Amiin. Hadiisa sahiha jala deemu Rabbi nu haa taasisu. Amiin. Yaa Rabbi amiin. Amiin. Yaa Rabbi amiin. Amiin. Yaa Rabbi amiin. Amiin. Ulamaa Islaamaa gurguddoo hunda Rabbi haa milkeessu. Amiin. Xixiqqoollee Rabbi haa milkeessu. Amiin. Hamtuu Rabbi irraa haa qabu. Amiin. Nama Islaama gargaare haala jiruus. Ka keessa jiruus ka hoggallee gargaaru Rabbi isaa haa gargaaru. Amiin. Ka yaadaan gargaare, ka Amiin. ilmiin gargaare, ka Amiin. qabeenyaan gargaare, ka Amiin. humnaan gargaare, Amiin. Rabbi haa gargaaru. Amiin. Aboo hadawwiin diinis Eh, wallahi, amiin, amiin. zaawaa dhabni nama seene kana duba bootas ilaallatti. Eh, wallahi. Aboo hadawwiin nun seenin boo. Amiin. Aboo hadawwiin nama keenya nu biraan kuttee hin gargaarin boo. Amiin. Warra ifii gargaaru Rabbi nu haa taasisu. Amiin. آمين آمين آمين. آمين آمين آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة آمين. وفي الآخرة حسنة آمين. وقنا عذاب النار. آمين. يا ربي غاري نبي محمد صلى الله عليه وسلم راسي غرت نغن. آمين. يا ربي هم تسار راسي ما قمتنا يا لانا غنو باس. آمين. يا ربي يا الله. آمين. دعاء يا رب إرجع ربي غرت هم تنو قبل. آمين. هم ترام قمت يا لانا غنو باس. آمين. دعاء غرت أولوني غرت هم يا ربي نو قبل. آمين. يا ربي آمين. آمين. يا ربي آمين. آمين. يا ربي آمين. آمين. يا ربي قبروتن كينو غوري. آمين. يا ربي قبروتن كي ياركن يلا قبتنين dhaban jette ulaagaa gabrichummaa tana fashakkii qabna. Yaa Rabbii nu dandeessa ulaagaa san nu atummaan rahmata keetiin nu guuti. Amiin. Yaa Rabbi rahmata keetiin nu guuti. Amiin. Obboleeyyan dii wajji kaddamnus yaa Rabbi nuu kenni. Amiin. Yaa Rabbi obboleeyyan dii wajji kaddamnu yaa Rabbi nuu kenni. Amiin. Yaa Rabbi obboleeyyan rakkoo fi bal'oo wajji quba qabaanu yaa Rabbi nuu kenni. Amiin. Yaa Rabbi obboleeyyan akkasii nuu kenni. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin. Yaa Rahmaan yaa Rahiim. Amiin. Yaa Rahmaan yaa Rahiim. Amiin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم آمين. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. لا إله إلا الله عزيز الحليم. آمين. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. آمين. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. آمين. آمين آمين آمين. آمين آمين آمين. آمين آمين. آمين. رب نوح قبل بك سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. يا يا عزيز عزيز يا يا كريم. كريم يا الله. Obboleeyyan kiyya kabajamtoota hordoftoota daawwattoota keenyaa sagantaa teenya gaa tanarraan tanaa sheekha keenya Sheekh Jamaal wajjin goone asumarra raawwanna. Saniifuu gartee gaa rakkoon inni irraa kaasee haadha daa'imman qabdu ta karaa deemuu hin dandeenye jira. Ta garaa qabdu jira. Ayi guddoo jira. Nama fayyaa hin qabne jira. Gizee hawaasni keenya nama beelaan du'u arkaa jirtan obboleeyyan kiyya warra biyya alaatii fi biyya keessaatii walumaan arkaa jirra. Saniifuu Rabbiin ni danda'a rahmaan du'aa ishee keenya nu godhi nu haa qeebalu jechaa gamanumaan yoo mee dhaamsa dabalataa qabaate isheen keenya ishee biraa yaasin hin qabu jee. Saniifuu inshaallah hanga sagantaa tana fakkaattu walitti deebinutti wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu jechaa gaa sheekha kiyya kanaas Rabbiin umrii isaan haa dheeressu jechaa obboleessa kiyya Sheekh Ibraahim Yaasinis Rabbiin warra wajjin turu gara fuulduraatti illee Rabbiin nu haa godhu jechaa tanuma dhaammannee wassalaamu alaikum warahmatullahi.